Gaaffii namoota baay'ee jechuudha. Seeraan akka isin feetanii fi akka isin jaallattanitti adaraa amaanaadha. Gaaffii koo na biran darbii naaf deebisi. Akkasumas immoo gaaffii koo kanatti ani baay'ee cinqamaatiin ture. Adaraa kan jettanii baay'ee keessaniif jechuudha. Waanan beeku waanan argeerraati. Gaaffii keessan seeraan isiniif nan deebisa jechuudha. Kanatti aansee immoo nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota hordoftoota kiyyaa. Akkasumas obboleewwan kiyya amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtan nagaan lafa bakka jirtan isiniif haa baay'atu. Isiniin jedha. Egaa kanatti aansuun jechuudha. Akkumani guyyaa kaleessaa isinii ibse kaleessa viidiyoo asiin baanee jechuudha. Maaliif jennaan guyyaa kaleessaa aarii nan boo'ee jechuudha. Maaliif boossee yoo jettan immoo chaanaala kana jechuudha. Gara waggaa 4 irratti hin dadhabee dhugaa dubbachuuf. Gara biyya keenyaatti yeroo galan baay'ee kan nama fayyadu yuutuubiidha jechuudha. Suuqii banachuu miti, hojii kana ejjechuu miti, kan advaanteejii guddaa qabu yuutuubiidha jechuudha. Waca kan hin qabne, wacii kan hin qabne mana kee keessa teessee uffattee, dhiqattee, dibattee, viidiyoo ejjettee, viidiyoo mataa kee konfiidensii mataa keetiin, dandeettii mataa keetiin hojjettee irraa maallaqa argattutu isa dadhabdee hanga hojjettoota mootummaa akkasitti kan argattu yuutuubiidha ture jechuudha. Ammas itti kaffa'amu yookiin immoo itti gaddu otoo hin taane jechuudha. Yuutuubiin koo miistekii yookiin immoo dogoggora hin uume hin beeku jechuudha. Kaleessa illee isinitti himeetiin ture. Garuu miira aarii keessa wanta tokko immoo gaafa irratti dadhabdanii wanti tokko isin qoruu nama gaddisiisa jechuudha. Nama aarsa. Haa ta'u guyyaa kaleessa nan boo'e jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yeroon miisejjiin adabbiin sirra dhufaa adabbii akkana fudhataa yeroo jedhee miisejjiin narra ergee Kiristoos miira koo qabachuu hin dandeenye hedduu tokkoon boo'e hedduu tokkoon gadda jechuudha. Maaliif akka waan bakka hin jira miti akka waan namni narraa du'e wayii natti fakkaate jechuudha. Inna hanga kana itti dadhabeen jedhe maaliif jennaan mana madaamii keessatti yeroo tan yuutuubii kanaaf jecha haga buukoo buleeru jira otoo nyaatiin bulee jira yeroo tan immoo bakka hojii wajjiniin sammuu kiyya baay'ee na jeeqe wayii jira akka ammaa taa'ee viidiyoo hojjechuu tasgabbaa otoo hin taane otoon viidiyoo waraabuutii illee akkasuma hin jira miti na waamu deebi'een dileetiin godha yeroo koo baay'ee narraa fixeera jechuudha. Isatti itti dadhabee ka'ee immoo yeroon gara biyyaa galeetti immoo yeroon irraa haa guddatu haa xiqqaatu irraa galii argadheetti itti gammadee jiraachaa jira ture jenna. Amma kaffaltiin akkanarraa dhaabbatu ji'a 3 oliif yookiin immoo yoon 3tti sirreesse ji'a 3 yoon 3tti sirreessu waadhe ji'a 6 yoon 6tti sirreessu waadhe ji'a 9 du'aayinaa godha amantii maqabdanii rabbii keessa waaqa keessan du'aayinaa godha kaleessa sintu na gargaaraa ture har'allee sintu na gargaaraa jedheen abdiin qaba garuu jechuudha karaa chaanaalii koo isa haaraa maraa oltuuf jedhu irratti immoo na ordofaa waan barbaadan nan ejjedha gaaffii keessan illee asis nan deebisa kanarrattis nan ejjedha moor galiin qabu yaa akka cufame hin teenyeef immoo yaaduma irratti nan ejjedha. Malee galiin qabu jechuudha. Yaaduman irratti hojjechaa jira. Akkasumattiin jechuudha. Garuu immoo wanti tokko akkuma mana tokko gaafa cuftee teessu oonu akkasuma namni maamilli ofii nama irraanfachuu nama dagachuutti waan deemuuf yaaduma kiyya gaafii viidiyoo kanarrattis nan ejjedha. Isa sanarratti immoo moor sirrimatti nan ejjedha jechuudha. Isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii baay'ee sin jaalla har'a garuu waan boo'icha waan aarii waan gadda takka illee narraa badee jira. Galata waaqayyoo dhugaa dubbachuuf baay'ee aarii gaddeetuun ture. Inna gara gaaffii keenyatti adaraa jedhanii asumaan immoo haliif shayiida fidheetiin jira jechuudha. Kottaa dhugaa sifaa unaan jedha jechuudha. Baay'ee tokko isa mana madaamii jechuudha qabadhee dhufee amma asitti illee dhuginaan jedha. Baay'ee tokkoon jaaladha jechuudha. Inna gaaffii obboleetti keenya maal jette obboleettiin keenya adaraa rabbiif jedhiitii na bira hin darbiini. Ani kana jiru Dubaayidha. Paaspoortiin kiyya expired yookiin immoo yeroo isaa irraa fixateetiin jira. Madaamii koo immoo naa haaromsi jennaan immoo madaamiin kiyya immoo siif hin haaromsu ittiin galuu ni dandeessa ittiin dhufuun si rakkisa malee ittiin gara biyya keetti galuun ni danda'ama kanaaf iyyuu siif hin haaressu naan jette rakkoon irratti dhuumu qabaa'oo jette gaaffiin kun nama tokko otoo hin taane namoota 2 3 4 warreen kana fakkaatan kan kanaaf cinqaman baay'eetu jira jechuudha.
Inna obboleettiin kiyya viidiyoo koo dhaggeeffachaa jirti. Kanaaf paaspoortiin kee expired yoo ta'e yookiin yoo yeroon isaa irra darbe jechuudha. Tokko mirga qabda imbaasii nageessii imbaasii irraa dhufte. Nageessii nan haaromsadha jechuu mirga guutuu qabda jechuudha. Tokko inni biraa immoo maallaqa sii kaffaluu dhiisuu danda'u. Rakkoon qabu gatii paaspoortii sanaa ofii kee kaffalachuu dandeessa. Yoo fedhan bichaa kan isaan sii kaffalan. Paaspoortiin kan keeti waan ta'eef dirqama kee maallaqa kee baaftee kaffalatta. Iqaamaa yookiin immoo naashinaal aadii kan biyya sanaa garuu kan si ejjetu eenyu madaamii kee. Yoo ati maal taate yoo ati kontiraata jala jiraatte yookiin seera keessa mana kontiraataa yoo ati jiraatte jechuudha. Mana kontiraataan ala yoo ta'e aadiis paaspoortii kan hojjechiifatu si'i jechuudha. Madaamii hin ilaallatu. Kanaaf obboleettiin kun maal rakkoon irratti uumaa gara biyyaa galuudhaaf garuu waggaa tokko dabalachuun barbaade yoo jette paaspoortiin kee expired yoo ta'e galuu ni dandeessa. Garuu fakkeenyaaf mana madaamii sanaatti deebita yoo taate ji'a tokko yookiin ji'a lama eeyyama fudhatte gara mana madaamii sanaatti deebi'uu barbaadda yoo taate ittiin darsoo marsii yookiin immoo tikkeettiin ittiin deebitu siif hin muramu jechuudha. Jarri sun tikkeettii ittiin gara biyyaa galtee haftu malee ittiin biyya galtee boqottee gara isaaniitti deebitu siif hin muruu hin danda'an. Yoo tasuma gara biyyaa galee gara mana sanaatti manicha keessaa baate sanatti hin deebi'u yoo jette waggaa tokko miti waggaa lama yoo expired ta'eyyuu rakkoo tokko sirratti uumuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf hin yaadda'ini rakkoo tokkollee hin qabu expired yoo ta'e. Ittiin galuu ni dandeessa. Ittiin immoo deebi'uu hin dandeessu. Ittiin deebi'uuf already walumaa galatti ji'a ja'aa gadi qabaanna biyya Arabaatti deebi'uu hin dandeessu. Paaspoortiin kee ji'a ja'aatii gadi yoo ta'e jechuudha. Deebi'uu hin dandeessu. Inni biraa gaaffiin kun sinii deebi'eera warreen kana fakkaataniif jechuudha. Inni biraa gaaffii biraa maallaqa harka kootti qabadheetiin yoon galee rakkoo qabaayii kan jedhudha. Maallaqa biyya kamiyyuu yoo jiraatte maallaqa haga barbaadde harka keetti baattee galuu dandeessa. Namni maallaqa sana si harkaa fuudhee lakkaa'ullee hin jiru. Namni maa baattee galtee siin jedhee si fattashuullee hin jiru. Garuu jechuudha maallaqa garmalee baattee gaafa galtee miistekii dogoggorri tokko wanti sitti dhufu waan hin beekneef yeroo gara biyya galtu wanti tokko otuma hin beekamiin otuma ani cimtuudha ani jabduudha ofiin jettuuti wanti tokko si harkaa miliqa jechuudha. Yeroo kana maallaqa kee baattee yeroo deemtu shaanxaa jettee maallaqa jettee waan ati yoo maatii qabaatte maatiin kee makiinaa mataa isaanii qabaatanii yookiin immoo nama beekan irraa kontiraata mataa isaanii fuudhanii nama taalgaa isaa beekan nama inyasaa beekan taalgaa makiinaa sanaa beekan yookiin makiinaa mataa isaaniitiin nama beekan irraa qabatanii dhufanii booleetti meeshaa keef birrii keessiin walitti fudhatu yoo ta'e birri miiliyoona meeqa baattee galuu ni dandeessa. Garuu akkasumatti akkuma argitan irra taaskii qabattee deemta yoo ta'e waa tokko sitti godhu atiin beektu ofii keessa saabdee laachuu fi dandeessa jechuudha. Kanaaf birri baay'istee yoo baachuu dhiiste rakkoon qabu. Garuu immoo biyya yoo galte immoo birri biyya kamiyyuu yoo ta'e birri kanneen akka birri Itoophiyaatti gadi ta'an sadarkaatiin gadi xiqqishuu ta'an akka Indiyaan ruupii fa'aa warra je'aman jechuudha. Warreen xiqqishuu saantiba warra Yemen riyaal je'an saantiboota. Warreen saantiboota ta'antu asitti in sharafamu malee Kuwait yoo jettee, Dubaay yoo jettee, Kaatar yoo jettee, Joordaan yoo jettee, Oomaan yoo jettee, Ameerikaa, Kanaadaa biyyoota kanneen akka Yuuroo wandeen kun hundi isaanii ni sharafamu biyya keenya keessa. Si kadhatanis sirraa fudhatu si kabajaniitiin si dabarsanii maal feeta doolaaratti si jijjiiramu maalitti si jijjiiraman si qananeessanis si sharafu yaaddo tokko illee qabattee dhufuu ni dandeessa jechuudha. Inni biraa immoo gaaffiin ani akkaawuntii koo qabadheetiin gara biyya Arabaa deemeetiin jira rakkoo qabaayii garuu immoo maallaqa koo akkaawuntichumarra galchaan jira yoo jettee si bira isaa jiraatu maatii kee bira isaa jiraatu aqanis irratti galmeessanii aqanis irratti galmeessuu haadhiisanii birriin kee akkaawuntii kee irra galeera taanaan cheekii godhii risiitiin akkaawuntii kee irra galeera taanaan gaafa biyya dhufte birriin kee as garmiin inaqu kallattumaan maallaqa kee ni argata jechuudha. Wanta tokko illee hin ta'u. Akkasuma waa'ee kaleessa immoo naashinaal aadii irrattis isinii haasoo irratti immoo namoonni baay'een jechuudha. Hankoo hin sirranne naashinaal aadiin koo hin sirranne hin sirreeffanne warra jetta rakkoo tokko illee hin qabu. Zim jedhaa maallaqa keessan akkaawuntii keessan irra galchadha. Guyyaa barbaadanitti dhaqxanii akkaawuntii keessan sirreessitanii
birrii irraa baafachuus ta'e akkaawuntii qayyarachuufis ta'e irra galchuufis ta'e waa hunda naashinaal aayidii kee waggaa 20 taa'e biyya araba waggaa 20 yoo ta'es akkaawuntiin kee iddoo tokkotti socho'uu hin danda'u namni irraa baasuus hin danda'u namni rakkoo irratti uumuu danda'us hin jiru qas jettee dhuftee naashinaal aayidii kee baafattee kallattumaan maallaqa kee gara sochoosuu dandeessutti ni sochoosa jechuudha rakkoo tokkollee hin qabu barreeffama tokko immoo naagaluu didee maal akka jedhu gaaffii adaraa jedha garuu tokko naagaluu dide barreeffamni isaa gaaffii isaas naagaluu dide akkasuma yaada gaaffii qeeqa yoo qabaatan komentii jala naa ka'uu dandeessu isiniin jedha hordoftootaaf jaallatamtoota kiyya baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa turtii gaarii isiniif haa ta'u jawaadhaa hojjedhaa isiniin jedha bakka fataa ofirraa jedhaatiin jiraadha kunoo biyyi Itoophiyaa fataadha dhugaa rabbii kottaa gala yataa abbaatu amma yoomitti ta'aalii roohii isiniin jetti madaamin kottaa galaa isiniin jedhaani baay'ee sin jaaladha nagaan naa tura turtii gaarii isiniif haa ta'u.